Hibbo. Hibib. Cukli salata. Aye. Bora gangalata. Aye. Tuji lagarrabad. Tuji lagarrabada. Aye. إنه اللي قرب هذا. توجي اللي قرب هذا. أوكي. نما جت توجي. توجي اللي قرب هذا يعني إيه؟ توجي اللي قرب هذا. إيه ندي بسمه؟ قوسها هاجم. قوسة سدي. قوسة سدي بيا سدي. إن سوق أتنا إن قرط. إن جتني يجون. سوق أتنا قرطنا. إن قرطني سوق أتنا. جنير ركا. سبيلا كمان. Tidur sinera. Enu yalame. Bori gangalata bishan. Aye. Bori gangalata bishan. Aye. Bishani mit. Samuna. إذن. Samuna jiran. Samuna mit. Aye namni bira enu yala. Homacha sanuma. Homacha jiran. Homachinjir. Aye dot aye gosa kenina fi patiya gosi kenina shashamanne si kenine. Gosa hadina kenna. Shashamanne si kenine magala si kenna biya si kenina shashamanne si kenine. Magala sadi. Dera si kenine. Kofade. Asalla si kenine. Sadi si kenine. Aye. Utuba sibila kaban. Daf nuhimika. Utuba sibila kaban. Nuhimika. Aye, chukuli salata, arfasa. Arfasa, okay, aye. Bora gangalata, galana. Aye. Tujin lagarrabad, billach. Okay. Agartani am. Billach. Kalagarrabadu billacha, kagangalatu galana, kaammo kuni kulukan. Kulisni latan arfasa jechuuni abaaboo bareedaa isaati mee dhagaa warrin been arfaasaani waan nama faranjiin gift jettee yookaan kennaa jettee namaa kennitu abaaboon beektanii mi afaan faranjiitiin maal akka ta'e. Isa kana Oromoon dur ofii qabdi badda bayaa ijoolleen akka keessanii kun yeroo horii tissanii hin urgaa arfaasaan kun abaaboon urgaasaa kun hin urgaa bareedaa isaati. Bifa bareedaa qaba fuutee ijoolleen maal gootu buqqiftee galteeni haadha ofiiti abbaa ofiiti obboleessa ofiiti kennaa kennitiif jecha Oromoon dur uumamumaani abaaboo namaa kennuu beekti aadaa Oromoo keessatti arfaasaadhaan mallee ji'a arfaasaa jedhaniintu jira akkuma fakkeenyaaf Febraarii Maarchi jedhan kana ji'a arfaasaa jedhaniintu jira jiini arfaasaa kun ji'a arfaasaa kun abaaboo kana gaya abaaboon bareedaan abaaboon urgaayaan isaa ka urgaan isaa namatti tolu hedduu hafuu bifti isaa hedduu bareedu diimaa si fakkaataa amallee deebii akka waan kunoo hedduu isaa bifti isaa akka tokkotti jira garuu abaaboo bareedaa isaati Oromoon kennaan qabdi jecha isin himuuf waan bareeda yaadatte Oromoon kennaa duraanumaan haadha abbaa ofii hiriyyaa ofiitti waa kennuu beektii jechuu barbaade hayyee itti aanee obsaan. Hiddi lafa lixa ilmi nama fite. Hibbifat. Dura lafa lixee ilmi nama fixe. Ilmi nama fixe. Obsaan. Maal jedhan tartiiba hibboo jenne tartiiba hibboo eegisi jedhan. Hibboo jedhe. Hibboo. Hibib. Hiddi lafa lixa. Kaameraa ofirraa kaasa warri kaameraa ofirra keettan bartiis keessanu kaasa ofirra. Firaamboon firaa'ool raadee. Hayyee. Ilmi nama fixe. Dhageettan kan waan isin bifatte eenyu deebisa? Soqannaa qorannaa. Soqadhaa qoradhaa. Qabnaa qabdu jedha. Fiiddi. Ayyee utaatii galdaatii. Hibboo maali? Hiddi lafa lixee ilmi hamba fixee jedhan. Dhageettanii Faaxummaa? Doobbi. Hin dhootu jetti. Abbaa firaa yaali? Abbaa firaa kanaa kana maal ta'ee?
Ara. Qara. Qara. Indootu jedhan qara illee miti jetti. No, deebi'e. Deebi'ee. Lakki deebi'ee jedhan nooyin sun maali? Waan lafaan qotatanii haadhatii obsaniiti ya nooyin sun. Nooyin waan lafaan qotatan wayiiti moo waan namaantuma wayiin nooyin sun. Eenyu naa hiikamee nooyin tan nooyi jechaan maali? Mee eenyu naa hiika? Lakki jechuu. Oh lakki jechuun. Oh ayyee waan hin beekneef ani waan nooyi san hin beekneef ayyee. Dhageettan kan qaaraa jedhanii deebiftee namni itti aanu eenyu namni itti aanu zamu. Hibbo. Hibibi. Fuula qaba harka qabamee naa hima. Fuula qaba harka qaba beekaa naa himaa ta'e. Sa'aatii. Dhageettee zamu sa'aatii jedhan. Argatan. Argatan hayyees jala argatanii namni biraa eenyu hibbifata. Namni itti aanu obseen dhiiftee yookiin obseen harka buuftee Faatuma. Hibbo. Hibibi. Hibbo. Hibibi. Guyyaa dureessaa halkanii dureessaa guyyaa hin oolchine. Halkan hin dureessaa. Halkan dureessaa guyyaa hiyyeessaa beekaa naa himaa jetti. Halkan dureessaa guyyaa hiyyeessaa beekaa naa himaa jetti. Barabeessa. Hin soqatan hin qoratan. Si firriseera Faatuma Barabeessa. Isu kannaan qoranne qabnaa qabdu. Misha sema. Hibboo maali? Hibboon halkan dureessaa guyyaa hiyyeessaa jettee nu hibatu. Waraabessa. Waraabessa jedhanii Faatuma ka waa nyaatu. Fixeensa. Hin ootu. Fixeensa. Fixeensaa jedhan. Hin ootu. Hibboo. Yaayyee namni biraa eenyu yaala? Moona horiiti. Moona loowwaniiti jedhan. Argatan. Oh kanaaf siin jenna abbaa firaa kun argattee laali yoo akkana yaalte kun olaali waa yaaluun bareeda foonaa loowwaniiti jedhee abbaa firaatu argatee galatoomii abbaa firaa. Ayyee namni itti aanu. Ani si ilaala ati waaqa ilaalta. Ansi ilaalaa ati waaqa ilaaltaa beekaa naa himaa jedha. Ansi ilaalaa ati waaqa ilaaltaa beekaa naa himaa. Funyaan. Farga. Indootu jedhanii. Funyaan. Hin ootu. Hin qoranna. Soqadhaa qoradhaa. Daawwiti. Hin ootu. Ija. Hin ootu. Gaafii maali? Ansi ilaalaa ati waaqa ilaaltaa. Ansi ilaala ati waaqa ilaalta. Nama. Nama. Gadiddu. Gaaddidduu jedhan. Hin ootu. Ayyee. Nama. Ayyee gosa kenninaa fi Nama. gosa sii kenninaa abbaa kiyyaa. Bishooftu naa kenni. Bishooftu sii kenni. Anuu bishooftu sii kennaa dhaqara. Hayyee. Utubaa sibiilaa qabanne maali? Eegeree. Egereeti. Waa. Ayyee bareeda kunu. Egereetii jedhan. Ayyee namni itti aanu Kaalid Seifuu. Hibboo. Hibibi. Ayyoo booranaa galtu. Ayyoo booranaa galtu. Yaabbattee galta. Ayyoo booranaa galtu ta boora yaabbattu dhaqqabanii nu gatanii jedhu. Ciqilee. Ciqilee. Hiddi. Ciqilee. Gaadiddu. Hiddi. Ciqilee. Hiddi. Hindhootu. Tokkochi keessaa deebisu. Ayyee. Ciqilee. Namni gadi. Soqatanii qoratan. Ciqilee. Ciqilee jedhan. Hindhootu. Ayyee. Aduu. Aduu jedhan.
Gamanas. Argatan. Mana. Ayyee. Gamanis. Fayyaa ta'e aduu. Itti aanee musaaboo achuma dubbadhu. Kucing obat ya iri kebenaran. Punya gawa Eenyu namni jedhaaru kun namni sagalee ofirraa kaasii yaa'u sagalee ofirraa kaafuu. Ana hebo gab. hebo. Ayyee sirraa fuudhan eegi. Ayyee. Hebo. Ibibi. Punya gabdi. Funyaan qabdii. Puri baftu. Funyaan qabdii furrii hin baafattu. Argatan hegatan. Hin soqattanii qorattanii jedha musaaboon. Shumbura. Adalah yookaan shumburaa jedhu. Hindootu. Shumburaa jedhan. Dootu. Innootu jedhan ayyee. Hindi. Baaqelaa yookaan shumburaa. Baaqelaa yookaan shumburaa jedhan. Argatan. Hindi. Ayyee fayyaa ta'e galatooma ayyee arganne namni biraatti aanaa namni itti aanu Kaalidi. Maali je? Kaali Shee Umar. Deebiin maali? Baaqela moo? Baaqela baaqela. Baaqela. Kaali to kaameraa ni fira kaasee illee argaa jirru warri fira kaa sagalee keessa warri galaa qabu. Ifama sagalee fira kaayame. Sagalee ofirra kaay. Siimiti kuwa sagalee fira kaaya namni kuwa. Haa shaqadii. Ayyee hibbifadhu mee? Simba. Hibbibi. Bucaa qallaa, ardi balaa, jabbi babarruu. Mucaa gadhaa, harki badhaa, jabbii babarruu. Ardaa, Oo ardaa badhaa. jabbi babarruu. Please no. Meera na deebi lafeetiyya. Eele. Hibbumatti deebime hibboo Hibboo deebi. Ayyee. Bucaa qallaa, Mucaa gadhaa, ardaa balaa, ardaa badhaa, jabbi babarruu. jabbii babarruu beekaa naa himaa jedha. Dhageettaniimi? Eelee fi eele. Eenyu kana ni deebise sun? Ilka. Ilka situ deebisee? Eelee akaayii orsoo gubbaa jirtuu jedhee ilkisi jalaa deebise Kaalidii kiyya. Okay, namni itti aanu raade. Akaayyiin beetti am. Qorsoo akaayii kan ittiin akaayan. Akaayiin kan qorsoo saniin akaayan akkanatti. Eeleen badhoo. Beekee. Akaayiin ammoo qadhaa isaati dheeraa isaan akaayan akkanatti. Akaayii fandisheedha. Akaayii fandishee kan boqqolloo fataa isaan ka beekan. Ila. Kaalidii bee namni. Akaayyii odoon ta'in amma gurbaan qadhaa sunin muka qonyee wayii ka ittiin akaayii masiin mataan isaa. Akaayii kan ittiin akaayan akaayii. Ayyee bareeda Kaalidii kee galatoom hedduu waa sadii nu yaadachiifte eelee qorsoo irra akaayan akaayii kan ittiin akaayan nu yaadachiifte raade. Ayyee raade deem. Ibboo. Ibibi. Yoo bayuu mana laalaa yoo galuu ala laalaa. Yoo ba'u mana laalaa yoo galu ala laalaa beekaa naa himaa Gaafa re'ee. Horii. Gaafa re'ee. Gaafa Gaafa re'eeti jalaa deebi'ee gaafa re'eeti ayyee namni itti aanu ilka. Nana tartiiba keessan eeggadha namni itti aanu ilka. Ibboo. Ibibi. Suleymaan. Ijoollee ayyoo sadii. Ijoolleen ayyoo sadii. Tokko biyyaa bahee. Tokko biyyaa bahee. Tokko lafa lixee. Tokko lafa lixee. Tokko biyyatti hafe. Tokko biyyatti hafe. Ilmaan ayyoo sadii tokko biyyaa bahee. Tokko lafa lixee. Tokko biyya hafee beekaa naa himaa jedha ilki. Odaan dhuufuu fincaane. Jala deebisanii ilka. Odaan fincaan dhuufuu. Yaa Rabbi. Ayyee jala deebisanii. Irra deebi. Ilmaan ayyaa sadii jedhe. Ayyee. Tokko biyyaa bahee.
Aye. Kula falite. Oromoo qajeeloo barata. Biyya hafee jira. Aye. Kabiyyaa bahee een. Kabiyyaa bahee dhuufu. Dhuufu. Kala falite fincaanii. Fincaan. Kabiyyaa hafee udaan. Amma warri biyya hafee udaan jechuudha. Ana ajaa'ibaati garuu sirri. Ayyee Faatumaatti aanii. Hibboo eenyuuti? Eenyu hibbifate? Ilka gaaf tokko maal hibbifate? Mallee waan hamtuudha. Ayyee hibboo qabda Faatuma? Ayyee. Hibboo. Hibibi. Arianii hin qabanii uttalanii hin dhaabanii. Tafki. Ri'anii. Hin soqotanii qoratan. Ayyee meelaan akkatti haa fixattu isiin afaanii. Mee fixadhume. Takkatti eegaa. Irra deebime. Gaaddiddu. Isiin hun hibbifanne laana isiin haa hibbifattu dura jedhan. Eegaa. Asiin hibbifattu eegaa. Hibbifadhume Faatuma. Arianii hin qabanii uttalanii hin dhaabanii. Hin dhaabanii. Hin dhabani. Ila utaalanii utaalanii hin qabani. Fiiganii hin qabanii utaalanii hin dhabanii beekaa naa himaati. Tafki. Gaaddiddu. Faatuma maal jette? Gaaddidduu argatanii tokkoffaa hin argan. Gaaddidduu argatanii. Kami gaaddidduun? Waabeen illee hin qaba. Gaaddidduun kami? Waabeen illee hin baffatu fa'a. Utaalanii dhaban ka jedhu sadi. Maa takkatti maami mara hibboo sun takkatti. Nu himi ka takkatti maali hibboo san nu hiiki. Gaaddidduma. Gaaddiddu hayyee. Waabee fedhuma. Utaalanii hin dhabani. Waabeen illee hin baffatu fa'a. Dafi waabee. Hibboo hibib. Hoolaan gurraachi. Hoolaan gurraachi. Abbaan koonaa qale. Dhiiga hin qabu. Hoolaan gurraachi abbaan koonaa qale dhiiga hin qabu jedha waabee. Miti si jalaa deebisan ka Faatuma. Dafee warra kaa'in ka sagalee. Miti namnitti aanu obse. Ani larka baseera. Ayyee. Mee harka kan keena obse ayyee. Hibibi. Yoo sun jiran yoo jiru hin darbanii. Yoo jiru. Yoo jiru hin nyaatanii yoo jiru hin darbanii. Yoo jiru hin nyaatanii yoo du'e hin darbanii beekaa naa himaa jedhan. Isa akkattiin qolatu. Ayyee. Yoo jiru ni nyaatan. Yoo jiru hin nyaatan yoo du'e hin darban. Kun dubbii jabdu nu qabatee jiru. Yaa laamee namni martinuu. Gorra'an jedhu. Boqqolla. Indootu. Horii gorra'an hin nyaatan yoo du'e ammoo hin gatan. Horii yoo jiru horii loonii ka gorra'anii jedhanii. Obsee nu deebisi nu obsee horii gorra'anii jedhan. Indootu. Ayyee hin dhootuu jettee. Qoree na kenna. Qoree na kenna. Qoree sii kennine. Nyaata ala. Maal jette? Nyaata ala. Nyaata alaa. Qoree sii kennine. Indoo. Haala. Haala? Shonkooramu. Haala. Haadha nama okay hin hodhanii jetture haadha namaati harma hodhanii jetti. Anillee karaa shakkeetiin hin nyaatan kaa hin hodhanii hayyee hibboon akkasuma deebiti illee taate akkasitti illee hayyee haadha namaati yoo jirtu harma hodhanii yoo duuteen awwaalan dhugaa haadha namaati. Hayyee abbaa firaa dabareen teeti achirraan firaan booni. Ibbo. Ibibi. Boollatti galtii yaa shurrubbaa ishee.
Boollatti galtii yaa shurrubbaa isii jedhan. Hanqinna foodeerti honni Dee. abbaa kee. Abdee. Dhaddee jedha si jalaa deebisan takkatti maan hayyee. Firaamboon. Hibbo. Hibibi. Mishinga. Gara ira. Daadii jigee. Mishingaan. Gara ira. Mishingaan gaara irraa daaqee jigee. Mishingaan gaara irraa daaqee jigee jedha. Tokkodhaa qoradhaa. Dafaa kame sa'aatiin barnoota hojii jalaa deeme. Isumarra dhaabne amma. Ayyee gosa sii kennina hadaamaa sii kennine nu himu. Magaalaa sadii na kenni. Magaalaa sadii takkatti sii kennamaa himu takkatti. Maali fedhiin mee maal fa'aaf? Maal fa'aaf mee maal fa'aaf? Bishooftu. Ayyee. Shaashamannee. Ayyee. Dirreedawaa. Dirreedawaa abbaa sadii nu sii kennine. Ayyee. Kuma akkana waamteef sadii nu sii kennine. Maali? Namni yoo maali? kan filatee keessaa fudhata. Eegee sa'a. Eegee sa'aati? Eh. Hayyee. Hayyee galatoomaa fayyaa dahaa hibbuu asuma dhaabnaa. Mee bakka kanatti deebina. Bakki kun yoo ijaan laalan waan ulfaatu fakkaata. Dubbisuu irratti ammootu homaa hagas mara isinitti ulfaatu. Garuu wanni inni ibsuu barbaadu qubeen dachaa yookiin cimdii nyaa irraa jechoota uumuu jedha. Jechoonni kunniin gabaabaallee qaba, walmakaallee qaba, dheeraallee qaba. Addan baafne. Maaliif nyaa irraa hojjetamuma qofa akka agartaniif yeroo biraatti adda baafna jechuudha. Maaliif amma qubee nyaa jedhu kana qofa irraa akkami akka uumame. Asitti nyaata jedha. Nyaata. Qubeen naa fi yaa walitti nyaataati. Nyaata jedha. Nyaate jedha. Nyaatee. Nyaara. Nyaapha. Nyakkise. Nyakkifte. Nyefoo. Nyaanyaa. Birinye. Mee jechootuma kanneen maal akka ta'e hiikkaa isaa afaanumaan isin yaalla. Nyaata jechoo hin beektan. Waan nyaatan. Qixxaa buddeena. Qixxaa buddeena bachoo caccabsaa isin kabeettan yookaan chipsii fa'allee waa baay'eedha. Ani kabeeku isinitti hima. Nyaatuma Oromoon durii qabdu isinitti himu jiraa marqa. Kunniin nyaata jedhama. Nyaata. Nyaate ka jedhu ammoo nyaate ka jedhu nyaata nyaate marqa nyaate qixxaa nyaate bachoo nyaate. Ayye nyaate jechuun namni nyaate mucaa nyaate. Nyaate kun ammoo gaafi. Nyaate nyaata nyaate nyaate gaafiidha. Nyaara. Nyaara jechuun eenyutu tuqee natti mul'isa. Mee tuqa nyaara keessan. Tuqa amarri keessan. Nyaara jechuudha sirri abbaa firaa sirriidha. Nyaata. Nyaara. Nyaara jechuun ka ija gubbaa kana jechuudha. Rifeensa ijaan gubbaa jira. Nyaapha jedha. Nyaapha jechuun ammoo nyaapha jechuun ka gosatee hin ta'in. Ka karaa nama gara biraa. Diinaa mitillee amma wanti diinaan garaagarummaa qaba. Nyakkise. Nyakkise ka jedhu kun saree yoo walitti duttu walitti wachuu argitaniirtanii. Saree wal nyaachuuf yoo walitti nyakettu
nyakkise jedha. Nama yoo arrabsanillee nutti hin wacin nutti hin nyakkisin jedhan arraba jechuudha. Namni akka saree nyakkisaare miti. Nyakkifte kunillee sanuma sareen yookiin namatti wacce namatti dutte nyefoo kan jedhu jechi kun nyaama mul'isuuf jenneeti jechoota ulfaataa finne jechuudha. Nyefoo jechuun waan gabaabaa jechuudha. Ciqilee tana waan gabaabduu. Nyaa dheeraa kun amma nyaa tokko nyaata jechuudha. Daa'immanii nyaa jedhaniin daa'imman is sossobanii jechuudha. Ka biraa mootu hiikaa biraallee hin qaba. Nyaa jechuun nama waan itti kennatan yaboo nyaatu. Ka waan itti kennan yoo atin doolara 10 naa biti jettee ergite 5 bitee deebi'ee 10 yoo siin jedhe namni sun nyaanyaadha. Yaboo nyaata jechuudha. Asitti ammoo birinye jedha. Birbinye jedha. Birbinye jechuun afaan Oromoo amma isiniif ulfaata dhugamatti. Haa ta'u ammoo nyaa kana argisiisuu fi barreessine yeroo biraa yoo ufa foosisixan isinii gala sirriitti. Birbinye jechuun yoo sodaate jechuudha waan tokko. Yoo nama biraa katuman argitan nama wayii katuman akka malee godhan argitan odoo isin jala sodaattan jechuudha. Hin birbinyitan. Maal akka malee godhan jettanii akkas akka isin irra ga'uun feetan jechuudha. Birbinye. Nyaachuu jechuun nyaata nyaachuu. Nyaataa jechuun ka baay'ee nyaatu. Nyaataa yookiin ammoo horii nyaataa jedhan kan nama gaafa isaatiin horii yoo gaafa kan nama nyaatu nama a'u ta'e. Nyaata nyaadhu. Buddeena nyaata jechuudha. Nyaadhe jedha. Yoo nyaadhu siin jedhan yoo nyaatte nyaadhe. Nyaattee nyaadhe. Nyaatuu waan nyaataa nyaatuu. Nyaa qaba jalqaba irratti. Nyaataa jira. Amma yoo nyaataa jiraadhe nyaataa jira. Waan ammaate jechuudha. Nyaateera. Kaleessa nyaateera. Ganama nyaateera. Mucaan kun nyaata nyaatee nyaatee jira. Nyaateera jenna. Yoo nyaachuuf ta'aa jiraate hoo nyaachuuf itti qophaa'aa jira jechuudha. Booda amma nyaachuuf nyaanni isa jala jira. Nyaachuuf. Nyaawu jedha kun. Nyaawu. Kun adurreen nyaawu jettii miti. Nyaawu sagalee masan dhageessisuuf. Nyaadhaa. Isin jala kaanii nyaata. Nyaadhaa. Hayyee hin nyaanne. Sanyii jechuun sanyii midhaanii garbuu, qamadii, xaafii sanyii. Yookaan sanyii namaa. Sanyii tiyya. Sanyii teessan. Dhala jechuudha. Ka walirraa bahe jechuudha. Manyee. Harka bakka kana ila. Manyee. Kana manyee jenna. Manyaagaa jechuun ka qaaqee harre ka nama hifachiisu. Qaaqee nutti hin manyaaginedhan jechuudha. Arrabsu jechuudha. Akkuma nyakkise nutti nyakkisin jedhan. Yoo namni natti hin manyaagin siin jedhe natti hin qaaqinii siin jechuudha. Arrabaan karaa hamaa jechuudha. Manyaaguu jechuun qaaquu jechuudha. Irra deddeebi'anii. Murinyii kan jedhan biyyatti ka lafaan haxaayan jechuudha. Haraa lafaa ka lafaan haxaayan lafaan qulqulleessan murinyii. Xirinyii jechuun bineensa tokkotu jira. Hafuurri isaa sun hin xiraaya. Baay'ee xiraaya. Xirinyii sanirraa waan sanirraa xirinyii sun
bobaa isii jala kun jalli hi ajaa jechuudha. Bineensaa xirinyii san irraa waatu tolfama. Wanni urgaa'u isa irraa tolfama jechuudha. Ma kalukkuu nyaatu sani. Kalukkuu nyaatu sani. Kalukkuu nyaatu miti. Kalukkuu nyaatu kabiraatii dhiifama. Kunini kalukkuu nyaatu miti. Guutii waa ati godhattu si argaara. Kuni bosona galaa hin mul'atu namattuu hin baqataa. Warri waan akka urgaayaa waan akka shittoo waan akkasii waan ajaa isaa ka bobaa isaa irraa guuran san irraa tolfama jechuudha. San fuuldura yoo maal akka ta'e isa yoo beektan isarraa qorannoo irra gahuu hin dandeettan. Ammaaf xirinyi jechuun bineensuma wayiiti jechuudha. Biyya kanallee biyya Kanaadaa kanas hin jira, biyya Ameerikaas hin jira. Suuraa isaa yeroo biraa sitti mul'isa. Nyooree jechuun argitanii kana nyaara kan jennu kun ka walitti guuramu kun hin jira. Nyaara rifeensaa oduu hin ta'in ka akkana walitti guuramu. Nyooree yoo jedhan waan akkas nyaara ol guure wayillee nyooreen jedhan. Hiikaa biraa yoo qabaatellee hin beeku mee isinillee yaala. Qonyee jechuun muka ka akkana qonyifame ka mataan gaddabe ulee namni gugurdaan qabatu haazaraa fa'a jedhaniin yookaan ulee qonyee waan gadi akkana qonyatee jechuudha. Waan akka muka qottoo fa'a qonyee. Qanyise jechuun yoo ganni dhufe amma yoo baradaan dhufe yeroo qabbanti haalatti isinitti bu'ee afaan akkana nama ta'u qorri nama qabee afaan walitti akkana ta'u. Qorratanii ilkaan namaaf wal tuqee yoo jedhu hollate jechuudha. Qorrate jechuudha. Jechoonni kunniin akka itti ulfaatan argitaniimi. Garuu nyaa laaluu fi jechoota kanneen finne malee jechoonni kun humna teessan jechoo miti ammatti. Garuu nyaa kunniin waan akkanaa keessa galaa qubee kanaaf fayyadamnaa jechuudha. Lafa gariitti jidduullee hin galaa, jalqaballee hin galaa, waan akkasii bakka hedduu gala jechuudha. Amma namni nu dubbisu jiraa? Namni awwaal harka baasee abbaa firaa dubbisii abbaa firaati aaneetiin. Mee warri duratti illee waan dubbatin illee kan dubbatuu fedhu. Isaan fa'a keessattuu warra duratti illee gaafii yoo gaggaafannu hin jirre fa'a ka hin dubbatin amma kana dubbachuu yoo barbaadan haa dubbatan. Abbaa firaa dubbisi. Mata dureeraa dubbisa. Dubbisi. Qubee dachaa yookiin cimdii nyaa irraa jechoota uumuu fakkeenyaaf nyaata, nyaate, nyaate, nyaara, nyaapa, nyaaksi, nyaakse, nyakkise, nyakkise, nyakkifte, nyeefoo, nyaanyaa, nyaanyaa, birbinyee. Akkasiin gaariidha. Obsaan. Mee isuma irra haa deebitu. Obsaan isuma irra deebime. Qubee gubbaatti jalqabme. Qubee dachaa yookiin cimdii nyaa irra jechoota uumu. Fakkeenyaaf nyaata, nyaate, nyaate, nyaara, nyaapha, nyakkise, nyakkifte, nyeefoo, nyaanyaa, birbinye. Bareeda. Fayyaadee. Hayyee. Amma nama biraame. Itti aanee Fatiyaa. Hayyee. Qubee dachaa yookiin. Ofirraa kaas sagalee. Qubee dachaa yookiin cimdii nyaa irraa jechoota uumuu fakkeenya nyaata. Kanan yaalta. Hayyee. Nyaachuu, nyaata, Dheeresse. nyaata,
nyaadu nyaadhu nyaadu nyaade nyaadhu ayye nyaadhu nyaadhara nyaataara nyaatara nyaatare nyaateera nyaatera nyaachuuf nyaachuuf nyaawu bas bareeda nama biraa isuma namni biraa namni dubbisu obse. Qubee dachaa yookiin cimdii yoo irraa jechoota yoomi uumuu fakkeenya nyaata nyaachuu nyaata dheeres nyaataa nyaata nyaadde nyaadhu nyaaddu naadde nyaadhe hayye naata nyaatuu nyaatu nyaata nyaataara hayye nyaateera hayye nyaatee kufe nyaachuufi hayye nyaaw mee jedhi nyaaw jedhi nyaawe nyaaw bareeda jabdu ati nama biraa namni itti aanu Khalid Seifuu nyaachuu nyaata nyaadhu hayye nyaadhe nyaatu dheeres nyaatu dheeresina nyaatu akkas nyaatara nyaateera nyaachoo nyaa dheeres mara nyaachoof hayye adurree maal jetti nyaaw bareeda jaba